Shama harka fuudhee jaallatamtoota fi kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii biyya Rabbii keessatti kan argamtan hundi keessanuu akka nagaa fayyaa taatan abdiin qaba. Dhagaanis akka nama tokkootti gaddaa fi sagalee uummata kiyyaa ta'uu barbaada. Maaliif jennaan hundi keenya Oromoo taanee yookaan dhumaa jirra malee kutaaf gandaan nu qoodanii Oromoo kan kutaa ajjeesaa jiran waan Oromoo taaneef qofa jechuudha kan dhumaa jirru. Biyya abbaa isaati irratti Oromoon kan du'aa jiru kan ajjeefamaa jirullee biyya isaa keessatti akka nama tokkotti gaddi natti dhaga'amee fi anis akka nama tokkotti sagalee uummata kiyya yookaan saba kooti ta'uu barbaada. Akkasumallee jechuudha warri haftan warri kutaa garaagaraatti haftan fakkeenyaaf Oromiyaa keessa kan jiru Arsii, Roobee, Baalee, Amboo qofa miti kan jiru Oromiyaa guutuun kutaan 11 ka'ee sagalee ta'uu qaba. Tokkummaadhaan ijaaramnee har'a waan nurratti deemaa jiru kana ofirraa buqqisuu qabna. Nuti warri reefu ol guddan jechuudha. Kanaanis ni jedha akka wallaalummaa kiyyaatti jechuudha. Akka wallaalummaa kootti kuni baay'ee natti dhaga'ame waan jiruudhaaf baay'ee na dhukkubee waan jiruudhaaf keessi kiyyaa garmalee tokko na dhukkubee waan jiruuf hunda keessanitti hin dhaga'ama jedhee tanan waan hin yaadne kana hojjedhe jechuu kana jechuu danda'e jechuudha. Dhiifama wajjiniin yoo dogoggores na huqqachaas hin jecha saba keessaniif sagalee ta'uun itti hafufuu saba keenya hojii yoo tokkummaa qabaannu waan baay'ee hojjechuu dandeenya malee kutaan tokko dhume kutaan tokko yoo callise kutaan tokko dhume kutaan tokko yoo callise har'a mana kiyya hin geenye jechuu osoo hin taane mana hunda keenyatti irra deemee wanti kun kutaadhaan nu qoodee nu fixaa jira jechuudha. Kanaaf immoo hundi keenya wallaalaa beekaa osoo hin jedhin ebeeluu maaliif sagalee ta'uu dide ebeeluu foolowara guddaa qaba ebeeluu sabiskiraabii guddaa qaba maaliif sagalee ta'uu dide nu eenyu nu dhagaa osoo hin taane tokko taanee haa falmannu biyya keenya finisiniin jedha. Galatoomaa. Kana mati, okasha, gari punya sini. Farda wajib fikti.
Pokoknya kan apa? Asli bina terus sebun itu. Ada bina di bawah. Jole nggak tuh jole. Lucu jole wago. Lucu jole wago. Lucu jole kade. Lucu jole kade. Lucu jole kota. Lucu jole kota. Lucu jole wago. Lucu jole kade. Kamu. Ibaran. Rumah. Invent. Rumah. Invent. That's